Iski viidiyoo asii olii kana ilaallee walumatti haa deebinu. Nuti Rabbi wani nu mokkore maquma kana maqaa la hawla wala quwwata maqaa baasuu ni beeyna. Shamsuddiin, Nuuraddiin, mucaa takkaan sujuudiin maqaa Nuuraddiin. Waan maqaa shinaa takka hin qabu. Shamsuddiin jedha. Aduu ifaa diin jenna. Namtichi ifaa miti. Miskiina. Diiniif ibsuu dhiisi mataa isaatii wal ibsa danda'u. Nasruddiin miskiina. Nasruddiin. Tafaa'ula laalee haadha abbaan sun rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Mucaatu bakka isaan yaadan hanqate malee manguddoon abdiin sii silaa Nasruddiin hogga jedhaniin diinaa nabii kiyyaa nassara jedhaniiti. Mucaan ammoo qoonqoo sallee nassaruu dadhabe. Masii galaa ee miskiina wallah. Sareen leencaa guddisee jeedalloo dheessa jeja namtichi. Saree leencaa al oolti je'ee an leenjiseetu jeedalloo dheessa. Haati hogga Nasruddiin kiyya Shamsuddiin kiyya hogga jedhan san niyyaan haadhaa waa laaftuu tanaa mii beer mucaatu bakka sanii dhabame malee. Amma si galee ee miskiina. Hayyee akkuma ustaaziin keenya nuun jedhan Rabbiin umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Namoonni baay'een maqaa Sharafaddiin, Khaalid, Naasir, Habiib, Ishaaq, Yahyaa, Yaaqoob jedhamnee waamamna. Garuu namoota maqaa akkas akkasii kana baannee Rabbiif jennee sujuuduun nutti cime namoota baay'eetu jira. Namoota Qur'aanni Rabbii kun maal ta'e maal jedha kan hin beekne baay'eetu jira. Namoota akkasumallee qul huwa Allahu ahad, qul a'uuzu birabbin naasi wantoota salaata keessa jedhanii salaachuu hin dandeenye illee baay'eetu jira. Rabbiin warra akkasii irraa nu taasisni isiniin jedha. Kanaaf iyyuu namoonni haala akkasii kana keessa jirtanii har'arraa qabdanii akka isin barumsa irratti jabaattanii barumsa irratti of jabeessitan isinii dhaama. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.